Kaatanii qoonqoo maan hin goone Haa seetu. godhanii haa isaan. Way maal isaa ati mana keessa ooluu jirtaani? Ati waan gootee hoo? Amma alfiin godha ati godhi kaa. Maaliif hin godhanoo? Haa isiin irra guutuudha. Ani eenyatti Fatamii hanganuma hin goone fataran. Isin sa'aatii tamii afuraan madalisiisi mana keessatti akka Amma kaddaama. dubbiin isaa fi yaasmin fayyidi lafa. Ati godhe haati faanqisuu jirtaa. Macallee. Ni godhe waan takka. Hai godhe leeti. Nama ammaru dhiisi. Nama ammaru nu Haa ijoollee maal ta'u Usatis. Jaartii hajjii laala. Isin mana kiyya jirtan moo silaa? Mana jaarsa keessanii jirtan ibseetanii? Lakki barkasii miti. Isaan kun kan ta'an maratan nagaree. Naa mana kan malee jirtan ibseetanii? Hanganuma hin goone fataran. Manni kun mana kiyya na fakkaata. Ganama fataruun hin godhe laaqanii si godhuu qaba haa dubu. Ol ka'ee la qoonqoo nu godhamu. Ee haa gootu kaa. Isin haa gootu. Qoonqoo nu godhaa fatara kam gootanii fatara gootanii maxbaxa fixxanii. Isin haa gootu. Qoonqoo nu godhaa. Lafa. Isin guyyaan maa hojii godhuunni jechuu barbaada. Ati amma dubbii dubbiin kadhachi feetaati hanga yoomi? Yoomni dubbis kadhadhe ati guyyaan dhuftaan nama dalagiinaan jetta Na dhagee maal taasise ijoolleen? Bara akkasii miti si tanarra. Isin sabaan dalagu jirta inni dhibee bara. Maallaqa namatti hin fiddan jee. Karaa manaa namarraan kafaltan jee. Raashina bittanii mana kanan keessan jee. Mizeerftan qoonqoo akka harree fi guurtan jee. Maal na fayyadu jirtanii? Dhaggeeffadhu ayyuu wayisii. Ani abbaan keessan bitee isin kaayee seetanii mana kana kiraa irraa kafalu jira raashina maallaqa hin Anta asuma kana akkasiin finneen baatii kan Anaan dalagee warra kiyyaa fi narra baatii erge. Warra kiyyaa fi erge. Ani tara hunda nama fiduu na garee hojii Yoo guyyaa. fidde takkaa Namni dura warra isaatiif erguu duratti garaa isaatiif yaada. ee dhugaa keessa. Isin waa fida. Isin fida. Fiddee Isin fidi. isin hundi warra koolitii kaa qoonqoon miti. Fifi si amaara qabatta. Biyyuma yaadu jirtara fakkaata. Irraan booda nyaar kutee sana laata. Laa biyya wanna godhu jirtara. Ee biyya maali? Biyya biyyummaa maali? Isin fiddi Biyya biyya anaaf isiin wal hin beeknu asii wal barre atiitu atiif isiin wal biyya garuu ati nama gaarii miti saniif akkam isin jedha. An nama gaarii miti nama gaariidha. Ani amma mana kanatti aangoon tiyya mooteessanii. Kana dhibde. Teeti Mataa feetanii. teeti Tiyyaami. teeti. Booree maa ol lolta. Bite. Ta'in haa Xiqqishuma haraa. Ani Gaggabni du'a dhiyaata jaanii cumaanutu. Lufa horin deeri Barana beektuu akka uummataa naa Nama lamaan hin dadhabnu kun qabna. Lukkuu mana arba nyaatan sadi miqyaa jiru. Nama lamaan qabna. Akka ibsa silaamaa humnaan deemu. Namni lamaanii. Dhiifama goonuuf godhi amma booda giseen mana kana nadaafaa nyaata waliqqat godhee hin qabaa mana harabaarraa ammoo haateellee tuun hin fide haateellee Maallaqa ho'isu keessa. Maallaqas ni finne jiikta. Maallaqni baasni kun baasni naguutu kan giseen sun fida. Kiraamuna shan baatime guutuu hanga fayyadu. Isin fittee lammaan kana fittee barreessee Nuti beelee jirra. Ustaa duree. Jaartii hajjii tafoola hidhattee yaadannu taate. An sagaleen qaaxa beeke akka Yaasmiin taate asumaan bara Oromoo mujirimtittiin san Yaasmiini. Suuta kun takka takka itti. Takka takka. Suuta suuta nyaata. Bira eessuuti. Asi nyaadhu. Sa'aatiin tun bakka nyaatee dhufteemi. Suuta nyaadhu isfaan. Bakka distii keessaa bittee dhufne. Fittee bakka nama kun anaaf naaf hin gosin hundina silaan adisan. Takka takka nyaadhaan jee yoo saamtanis ni mi'a rakka taatan. Saaminaa qoonqoo. Akkasii keessa. Beelaan jira Suuta. Dira. Saaminaa isin hin jenne. Saaminaadha. Saaminaadha. Saamin intal. Saamin qofa qonkotiyya. Mana jiraattu saamin siin jee qonkotiyyaasi. Ayyee. Suuta nyaadhu. Osoo namni afaan isaatiin sagal afaan kaa'atte. Is bineensi.